Ka dhiira ta'e fuudha isaatiif waa hundaa karoorri Rabbi biraa murtaa'ee jiraate. Ana maaltu na bololcheen gaafii keenya ta'uu male sila. Gargaarsa guddaa nuu ta'a obboleeyyan. Laakiin sheyxaanaaf nafsiyyaan nu dhiisuu dide. Xalaata nuti ofirraa hin beeynetu nu jala dhaabbatuu jiraa fi akkas taane jechuu. Kanaafuu duuba je wa in lam yakun min aajaalikum gadan, yoo bor silaa ajalli kan kee hin jirre, falaa tahtammuu li aajaali gayrikum. Ajala namni biraa, umrii namni biraa bor jiraatuu deemuuf cinqamtaa je, atuu keessa hin jirtu. Gaafan du'e mayrii gartanii hin bayinii jette harreen jaan. Gaafan du'e anuu biraa deeme jechuu isiiti. Kauma isiiti hin baane malee ka biraa numa ba'a garuu. Harroon, harroonni biraa numa jiranii miire. Ka harroota biraa mayrii numa deema li'anna Rabbi katabeefii jira. Sun duuba mammaakuma aadaati malee yoo ani du'e homaa rizqiinuun arkamin jechaa waan jiraata miti. Walaa Rabbillee sin dhaga'u. Maaliif? Rabbiin nama cufaafuu waan isaa katabee lafa kaa'ee jira. Kanaaf agartanii asara tokko keessatti maal jedhan? Inna rizqa ahadikum lataxlubannahu kamaa yaxlubuhu ajalu. Nama agartee banii Aadam kana rizqiin isaa isa barbaaddi akka ajalli isaa isa barbaaddutti. Maaliif nyaadhuun Rabbii isiitti dhufee jira, laazima sii nyaachuu qabdaatis. Ajajamtee jirtii ni nyaatta jechuudha. Haala kanaafuu wanni gartee cinqamanii obboleeyyan ta irra qaalii dhabaniif hin jirtu aakhiraa isiidhaaf jecha Rabbiin isin khalaqnee jedhu kana. Maal Rabbiin wallaaleetii miti bar. Jinnii fi insiin khalaqne illaa ibaadaa tiyyaa fi xaa'aa kiyyaaf malee yoo jedhu, namni waan nyaatutti beeka Rabbiin. Namni waan uffatutti beeka. Hin qanani'uutti beeka Rabbiin. Kana naatu karoorse, tiyyatti hin dabrinaa jecha ma'anaan. Waan biraan seenaa wallah. Kana kun karoora kiyya, waan isin nyaachisuu, waan isin obaasu, isin cufti keessan arba'iinaa qaratanii jirtan, ittiin kakadhaa waan fedhe. Arba'iinaa kaan dhaga'ee jira, kaan qara'ee jira. Gaafa inni baatii 4 gahe, fayu'maru bikatbi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'iidun hin jenne. Luqmaa luqmaa kan keetii maaddaa tokko irra teessa malee luqmaa hagam fudhatta Rabbi beeka. Yoo maaddaa tokko irra teessu ati silaa kana mara nin fixa seeta. Laakiin hanqa Rabbi sii katabe. Takkii fedhinnaa nyaataa Rabbiin sii baneeti 3 4 5 fudhatta. Takkii nyaatuma kanaa si jibbisiiseeti muqallibal umuur ka waa hunda harkaa qabu aboo nyaata kana dadhabeehu jetta. 2 3 fudhannaanuu qaata gartanii huurkiteef irraa jibbiteehu nyaata kana. Hanqa Rabbi fudhatta siin jee sanirf dhaabbattaati. Atuu mataa kan kee harkaan qabdu jechuudha. Idan wanni Rabbiin agartanii jinnii fi insii ibaadaa kiyyaaf uume waa biraatii miti jee. Jiruu qaban, fuudha qaban, heeruma qaban, qananii qaban, gammachuu qaban. Diiniin Rabbiin kun diinii dhiphinaatii miti obboleeyyan. Diinii bashannanaa fi qananii nama jibbisiisuu miti. Diinii gartee dhiphina keessa kaayee jiruun sitti hammaatee kana dhiiftee jiruu gara biraatii barbaadduu miti. Laakiin yoo gartanii xa'amul iimaani fi quluubil mu'min, qalbii mu'minaa keessa yoo lazzaan iimaanaan jiraatin, wama lazzaa fakkaatu kana lazzaa namatti hin ta'u. Garuu duniyaa jaallachuu fi duniyaa qabaachuun qananii miti. Hadiisa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal nuun jaa? Hadiisa Imaamul Haakim fil Mustadrak keessa baase, Imaamul Albaaniin hasani jee darajaan isaa. Wa inna Allaha la yaxmil mu'mina, Rabbiin mu'mina ni tiisaa jee. Mee dhaggeeffadhaa bakka tana. Rabbiin mu'mina isaa ni tiisa, haa dhiira ta'u haa dhalaa ta'u. Maalirraa tiisa? Min addunyaa, akka inni duniyaa guddoon harkane Rabbi irraa tiisaa jedhe mu'mina yoo jaalate. Jarjarree gartanii waan biraa akka hin yaanne. Wama Rabbi deemuuf kana haa laallu. Duniyaan tun akka siin nama halaaktu, akka siin nama sheekaa'uu haa ta'u qalbii garagalchitu, akka siin deemaa deemaa dhayxee guyyarraa dur salaata raka'aa shanii silaa halkan salaattaa amma gabbannaan tollaan sii maal jennaan duniyaa jala soo fiigdu raka'aa sadiit deebitee gaafa kaan hirribaanuu dabarte. Duniyaan waan nama hin goone hin qabdu obboleeyyan, dhugaa haa laallu. Inna Allaha, Rabbiin, la yaxmil mu'mina, mu'mina ni tiksa, min addunyaa, duniyaa irraa ni tiksa, kamaa yaxmii ahadukum mardaahu min axxacaami washaraab, akka gariin keessan aanaa isaa yeroo inni dhukkubsatee lafaa ka'u nyaata guddoo fi dhugaatii guddootti hin kennan. Nama dhukkubsatee nyaata dadhabee gulukoosiin torbaan 2 3 ture nyaata fidde yoo itti tuulte ni du'a, amma hin danda'u. Laakiin luqmaa tokko kenniteefi aannan xiqqoo itti qabdee suuta gartanii garaan isaa warshaan kun barataa deema. Laakiin yoo gartee hogguma takka itti guuran ni du'aami. Akkasuma yoo duniyaa Rabbiin si guure iimaanaa wajjin hin teessu dandeessee. Kanaaf Rasuulli keenya hadiisa biraatti waan nuun jedhe obboleeyyan. Attujjaaru humul fujjaar. Warri qabeenyaan beekame Isaan mujrimootaa je. Wafii riwaayaa, riwaayaa biraatti waan je: الأكثرون في الدنيا هم المقلون في الآخرة إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا وهكذا. جهة أفرنتو warri duniyaa irratti hedduu arkatan horii, isaantu akkaan ajriin isaanii xiqqaadha akhiraatti, isaantu miskiina ta'a akhiraatti. Ummata akhiraa miliyeenara jannataaf saffii dhaabbatu keessa namni miskiinaa ka homaa harkaa hin qabne ka gaddaniif isaa je. Eenyu malee? Nama mirgatti akkana jedhee, bitaattillee, duraattillee, duubattillee, gama afranittuu ofirraa facaasee bookunnaan taatu lama gaama dubbiin. Hoggu duraa Rabbi irraa si eega, akkasiin sin halaake. Yoo akka tasaa qooda Rabbii taatee dhufte, facaasuun ofirraa jalaa bahi jechuudha. Wallah, hadiisa sahiha, hadiisa Abu Zarriiti. Yaa Abaa Dharri, jee Rasuul salaam, إن الأكثرين في الدنيا هم الأقلون يوم القيامة jee. Warri duniyaa irratti heddummeeffannaan cinqamanii hedduun duniyaatti dhufte, aakhiraatti namni waa harkaa hin qabne isaanii jee. لأن مشغولين يا جماعة, duniyaa irratti shaagalanii shugliidhaaf cinqaman. Guyyaa dhaabbatanii osoo isiidhaaf fiigan halkan rafaa bulan. If hin danda'an, salaatal jamaan dhaqqabatan waan biraa dhiisi. Zakaa yoo as fidi jedhan, deeniin irraa qabdaa isin jaa. Namni duniyaan itti heddummaate jaalalillee itti heddummaata. Miskiinummaa malee waa itti mul'ata. Kanaafuu hadiisa gartanii maayyii irratti Rasuulli kenna waan nuun jee: namni gartanii Rabbi سبحانه وتعالى rizqii guyyaa isaa kenne je, من كان عنده قوت يومه, rizqii guyyaa arraa harkaa qabu je, iraata isaanii qaba, lunchii isaanii qaba, الحمد لله, معافى في جسده, ka qaama isaatti Rabbi fayyaa isaa kenne je, argite, ka akkasuma gartee آمنا في سربه. Sadii tiyya, sadii uma sadiin deemtina fakkaata yeroo hundaa'u. Duuba gartee ka Rabbiin nageenya isaa katabee jedhe, arra poolisni isan barbaadu, rakkinni isan barbaadu, rizqii ni qaba, fayyaa qaamaa ni qaba, bakki takka hin dhukkubu, galgala kana nagaan rafee bulaa, uf quba qaba, wanni isa barbaadan jiru aduwwiin. Amniin kun dubbii jajjabdu, nagaa qabaachuun dubbii jajjabdu. Namni sadan kana Rabbiin wali qabeef jee Rasuulli keenya عليه السلام, فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها, akka waan duniyaan guutuutti qulfii siitti kennanii tanteeti yaaniiti barjeen homaatti nafne. Laakiin yoo hawwiin duniyaa callaan qalbii nama guutte, rizqiin guyyaa takka maan laabaati boo, kun waan taatii miti jetti lubbuun. Laazima akkaawuntii keessa 20,000, 30, 50 qabaachuu qaba. Laazima akka abaluu biyyatti mana jaare mana jaaruudhaan qaba. Laazima akka abaluu gartee horii ribaallee haa ta'u abbaa faadha hajjii geesse geessuudhaan qaba. Waan biraa keessa sinayti duuba. Akka dubbiin akkas hin taane lubbuu teenya mee akkamitti gartee waa hubachiifnu jechuurraa, obboleeyyan. Idan Rabbiin keenya Quraanatti waan nuun ja'a: ولتجدنهم أحرص الناس على حياة. Ni arkita gartanii je, أحرص الناس, ummata akkaan bololaa ta'e arkita banii Aadam kana, على حياة, jiruu duniyaa tana callaa keessatti hafuuf itti qanani'u, bololli isaanii ta'e irraa guddaatii je. Osoon silaa gartee halkan dhaabbadhe akka abaluu jechaa miti hawwiin isaanii. Osoon silaa qabaadhe akka abaluu masaajida jaaree gartee qofaa kiyya si ishee dhimma doolaara 1,000, 2,000 kadhatan kanaa miti, qofuma kiyya gartanii 2 miliyoona baasee qabaadhee diinii Rabbii kanaan bal'ise jechaa miti hawwiin isaanii. Akkamittiin akka abaluu mana jaaree, akkamittiin akka abaluu waan kana harkadhee, akkana godhee, akkana uffadhee, eessa dhaqee, Landan dhaqee, yeroo gartanii hojiin yaani hidhamte gartanii Faransaa dhaqee bashannanee, waan akkanaati hawwiin ilma namaa hedduu jechuudha. Kanaafuu gartee bololli isaanii guddaan je jiruu irratti ya Rabbiin, aakhiraa miti, aakhiraa ta'uu dhabdee jechuudha. ومن الذين أشركوا, warra Rabbitti shaarrasiise sanii wal fakkaate duuba. Isaan kun cufti isaanii xabi'aan isaanii je, يود أحدهم, hedduun isaanii ni hawwan, لو يعمر, osoo umriin kennameefi, ألف سنة, amata 1000. وما هو بمزحزحه, way ibiddarraa isa fageessaa jee amata 1000 yootti kennineef, 2000llee yootti kenne. Ni beektan keessaa Nabiyullaahi Muusaa gaafa gartanii Rabbiin malakal mawtitti ergee, "Hayyee gaa, yaa ergamaa Rabbii, har'a guyyaan geenyaan hin dhufee," jeen. "Ati maali?" "Ani malakal mawti." "Duuba hoo maal feeta?" "Lubbuu keessanin fuudhuu deema." "Hay, kun ka adaba hin qabne maali?" jedhee dhabanaa isatti dabarsee ija tokko keessaa buqqise. Achi deebi'eeti gartee, "Gabricha kan kee ka du'an feenetti na ergite yaa Rabbii," jeen, "kunoo waan na godhe laali." Asara keessa sabatee jira. Oggu sana gartee deemii waan jettuun jee, harka kee shanacha kee kan agartanii dugda gartanii araashii takkarra kaayi. Hanqa rifeensi gartee harki kee rifeensa san dhoyse, rifeensa gara kumaa fi meeqaa jechuudha. Hanqa sana umrii sana jiraadhu jedhiinii jeen. Oggu san nabiyyi Rabbiitiimi dhufee gartee malaayiticha akkas jedhe. Rifeensa hanqa harka kee jala jiru san lakkaa'e, takka takkaan amata takka takka sii kenne, san jiraadhu jedhiinii je. Eegasii yoo jeen Nabiyullaahi Muusaan, eegasii du'uma kaaya nabiyyi Rabbii jeen, aboo ammuma na fuudhi jeen, taa'ee waan gaddu. Ammuma naan deemi jeen, bas ma'a salaama. Idan wanni gartanii hawwanii fi jiruu dheertuu hawwaniif, wallaahi yoo ibidda taate sirra nama hambisuu hin danda'u, akkuma Rabbiin jedhe subhaanahu wa ta'ala. يقول ابن عمر، لا، يقول جابر بن زيد رضي الله عنه، جابر waan jee duub: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم، guyyaa tokko rasuulli naan deemaati ceekuu kiyya qabatee je. Ceekuu kiyya na qabeeta gartee gorsa naa kennee je. كن في الدنيا كأنك غريب. Duniyaa keessatti akki ta'uu qabdu akka keessummaa nama karaa deemu. Keessummaan karaa deemu meeshaa ifii jabeeffatuu malee, narraa buutii jee eeggachuu malee, kaan gama san kaayee, kaan gama kan kaayee deema hin deemu. Biyya sin beeku, gamaa gamanallee yaadu, bakka deemuu deemu san malee, sa'atiin kiyya hanqam je'aa if natti dhiite je'aa if laallataa cehuu malee, musaafirri gartee gamaa gamana laala. Idan nuti musaafira jechuu, obboleeyyan. Musaafirummaa irrattuu musaafirummaa idaanne amma. Kanarratti gartee duuba aakhiraan teenya yoom nu dhufti, yoom malakal mawt nu dhufa, gadda gartanii aakhiraa saniif cinqamuu malee, yoom osoo